Namni jiddu galaa kun gartee boona isaatii fi gurranyummaa isaan danda'an. Wallaahi aniif ta'a jechuudha. Addunyaa tanarraa boona waan ja'anii fi gurranyummaa waan ja'an hin qabu bakka jiruma tanarraa. Duuba naafsii wal jaalannee maallaqa as ergi gandattin argaa wal fuunaan nan qaadimaa qabdaa nan eenan qabaa nan hin jenneeti. Ay, duuba maaliif akkasii na jarjarta keessaa naan dhuftee na gaafattu? No, keessan asuma irratti ani kijiban beeku, wanni keessaa sun kijiban fakkaatti, amma quufetin jira keessan. Nam meeqatti naasa, nam meeqatti haasa'u gariin dhufu. Kijibiin takka takka jalaa naasooytu naasiima. Namni asirraa akkana godhutu kan keessaa yoon asittuu haa jee akka ati haa hin jenne hin beekan. Akkami beekte gara amala kee? Zaaseen hin beekan gaa. Akkanuma akkasuma. Yaa, akka ajaa'ibatti nan sodaadha yoo namni tokko akkanuma lafaa ka'ee dhufee namaan natti argee maarridhaa bakka keessa kiyya waliin. Namni ol. So ati fuula kiyya irraan qaraatu meete maaltu natti dhagahamu jira? Eega maal sura gaama jira ibsaa. Ibsaa shabalaa kana ta'ee lalakatu. Jee ta'an. Ani haa batu. Sharaan isii hundi nyaadhameette, sharaan kiyya hundi sirraa nafne. Waan an siin jee hunda qabattee nama dhuftees. Wallaahi koflutti hin jira riil. Jara kana jaalala kana qabuuf deemti kamii jala. Wallaahi ibsa. Thank you, bro. Amma yoon si jaaladhe maaltu maal ta'a amma gaa maaltu gaa jaare Sumaan ficcisiisa, abshir. Wallaahi. Dhugaa. Oh, mee dhiisi. Inni ibsaan akka bishaan itti dhuga haa batu. Ani haa batu wanni ta'u mee. Maaltu sitti dhagamu jira? እኔ በእውነት በቃ ኮፍሊ ገመቹ። Bareeddu, waan an sin jedhu dhaggeeffadhu. Ooyye, bareedaa keenya bareedduu bareedduu. Amma malee nan gartu an dhugaan sitti. Maal jechuun numa baddaa. Murteessi asirratti. Murteessi asirratti. Ayyee, ni murteessa. Wal fuunaa, wal fuuna. Siif ni ta'a? Thank you. Eega, "You are so beautiful" naan jechuu jira namni kun hundi. Akkanaan kiiloo iddoo ofii beekadhu. Akkanaan confidence irraa. Maaliif beektaa ammaan tana? Dhiisi ammaa komantii dubbisuu dhuftee warra komantii kana dhiisi reete ammaan tana. Okay, hayyee, dhiisi. Sin dhungadhaan ni dhungatta ishee. Yaa? Sin dhungadhaan ni dhungatta. Maaliin dhugaa? Giiftii sirratti arga, giiftii dhungoo san ni dhungatta akkatti. Ay. Oy, qofa yaa Rabbi. Dhageessee? Thank you all of. Okay. Okay. That's it. Okay, dhungadhu. Addis qabiina fakkaate waan beektu wallaadha. Daftee dhungatee daftee fixaa bara goyaa gashiin liqimsutti gal liqimsita. Gatii ati eenyu addunyaarra dhaabu deemtu gisee akkas jenne. Umaati akka ishii tana saaqattee na dhuftuuf niyyaa qabda maati. Dhungoon beektu walaa nama dhungoon beektu. Bakka adiisetu waa'ee dhungoon beektu waan ta'eef naaf si waliin taanu ishii. Naan taatu. Waliin taanu mee? Yaa, waliin taanu, naan taatu. Maaliif beektaa? Dhungoo qabatuun beektu. Okay. Ayyee. Kabiraa. Kabiraa gaa aara keetiin jaartii tiyya fidee maddii kaa'u jira. Miyyoon tun jaartii tiyyaa waliin si barsiisaa Minneapolis jira. Hayi, duba inni wal na barsiisti. Na barsiisi. Yaa. Maqaa qabaan. Shari'aan hayyamtee hanga sadiiti moo afuriiti? Hanga afurii. Siif taa'uu hin agartu gufuu. Siif ta'uu argattu gufuu. Ati amma sin dhabamsiisaa? Ameerikaa kana gara itti akkam takka lubbuu ati? Meeqan siin jaa dhiiroo? Mee natti himta dhugaa. Maal godhuu deemtaa ibsaa keenya rabbiiti? Maaliif ajala bittaadha? Maal na jala dhuftee seentee namoo maal maali? Natti himin jee amma dubbii tana dana baase. Okay, haa amata 6. Haara haara kottu narraa gabbi. Kottu narraa gabbi. Narraa gabbi yookiin baaza boroo hin qabdu fitanaa ishiitti tolu. Nama baaza boroo hin qabne hojii haasa'u ammaan tana ganaan baaza boroo ishiitti du'aa godhama wanni itti ishii godhan. Amata 6 maarree hijaab nama fireeshii Ameerikaatti hojii haasa'u.